Deebisee. Ayyaanni isin lachuutu kan ajjeesu murattan jechuudha. Haa waa kasaarareen. Jedhe hawaan naan jiran nin gaafadhee miti. Dhiirota wajjin jira mana keessa. Inni? Mana namaa na yaame. Ayyee. Hojii rafii naan jedhe. Duubaree egaa yaani amma misaala hoo hojii raftee ilmoo tana ni baasaa inni sila. Nin baasaa naan jedhe hojii. Duubaree maa hojii rafirreeti? Duuba wanta re'an akkamiin taaneen sodaadha. Dhiirota wajjin na fayyadamee naan Dhiirti jeessa. hojiin hedduu si fayyadamtus maali guyyaa tokko barisiinu? Hoo taates aadiree. Ati akkamiin waan akkanaa naan jetta dhugaa? Akkamitti ati lubbuu ta'eef naa wareegdu? Ibsii fi wareega lubbuu. Duubaree lubbuu ta'eetiif achiin tokkumaa mire. Duuba nama iddoo hojii waan taphatee naan Namni jeessa. hojiin guyyaa tokko homaa takka wanni isaan si godhan hin jirtu. Si galee itti kan ta'eetuma kanaas ilmoon irraa naaf iddaa tani sin jiru ati immoo lubbuu tiyya na baraaru irraan deemtu jechuudha. A'aa wallahi si Hoo baraaru guddoon dhuftes tanuma haatu A'aa, waan si xiqqoo baraaru. daawwire. Si baraaruuf nin fadha jee. Duubareetu waan xiqqoodha deem itti kan irree mushkila jira tana. Tan mushkila itti akkamitti naa dhuftaanu osoo nan gaafanne waan kan hunda fixxee silaa hojii raftee ilmoo bakka geessu geessu. Saniifuu haa mushkilaan hin jirtu ammaan tana. Mushkilaan hin jirtu amma gurbaa kana takkaan agarsiisu bilbilaa waliin nu fide yoon hojii rafe amma akkamiin ta'a? Mumkin dhukkuba qabaachuu danda'a anatti ilmoo lafuu dandeessi. Ilmoo fi jinni maktaba keessan osoo beekte. Eega. Yaani wayin bitadhetteeni wayin godhetteeni takka jettee gabbaate waa makchi dhayitee waan gootu godhattee waan fudhattus fudhattee akkasitti itti dhayita mushkilaan hin jirtu. Si galee bee hoo sanii sin fadhu jette alaaqa isaa hojii godhuun fadhu kayyattu taate waan meeqaatami jira hoo ati kadibattu taate hoo yala ciiftee garteemi bantee banaa dura kaysee akka inni sin laalle garteemi ka godhuu danda'u jira yaani gizee inni si bira ga'e akka lukkuu kabattisaa kutuu jira si galee. Duuba miti yoo nuufin irraa fidame amma dhaqee godhadhee waan Yaani ati kan hunda osoo si galaa jira bire. Waan Oromoo natti naasa'iin ammaan tana dhaggeeffadhu laa wayin sitti hima. Ayyee. Isa bira deebitee namicha daafkicha isaan gartee isa san bira deebiteeti hoo inni lammadan hojii ciisisiin jee si galee usteetuma yaada ciifta hoo inni dhugaadhaan kasoo hojii ciisu ta'e Ayyee. ilmoo san akkattuun dura ilmoo san akka inniititi Ilmoo na bira kaaya? Aywa boodara adiidha hojii raftee guyyaa tokko isiinu Ayyee. bira adii biyyuma tana keessaa naa baafattan isin. Ayyee. Waanuma lamaan san ammaas maqsana keessan keessa waan jiraa guututti waan dirqama fudhachuu ta'u san fudhattee guututti Ayyee. kaan ka dhiiftuu dhiisuu ta'us dhiiftee ammoo maamuun kiyyaas qabrii isaa keessaa baaftanii fuutanii deemuu ni qabdan guyyaa baafattan as keessatti dhiiftee hin baafatin. Ifuuna. Daruurii qabrii isaa keessaa baaftee bakka inni jiru biyya inni jiru nutis jiraachuu qabna si galee. Tamam. Si galee mire ammaasis gizee achi dheedha akkasitti rifanne maamuun. Ayyee. Bashoo gurraattii habbalan bashoon yaani gurraattiin daruuriidha keessaa si Adiidha. galee bashoo gurraattii malee bashoo birootii miti. Ayyee. Isii qabri isaa irra qaltee si galee dhiiga san qabri isaa sanirra rabtee hafe garteemi isaan dibde gizee ol baaste qabri isaa garteemi isaan dibdee fuutee fi yaraan deemta. Ammoo wanni kun hundinuu mucoo san asii fuutee isatti hojii raftee ilmoo fuutee asii gizee baafatte si galee san booda ilmoo si harka geenyaan achiin telefoonaan haddadda caaltu. Si galee hoo akkas goote malee halliin biroon jirtu. Ati ammoo wanni ati godhuu qabdu du'aa'ee akka ilmoo siitiif fi isiin akka waliin agarre. Ayyee. Si galee Nin godha. du'aa'ee sanuma qofa naa godhime. Ayyee. Siifin godha siifin godha addisi mee yaaboo. Hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii ashama harka fuunechaa baramutaa biraalleen har'a waan bareedaa waan maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu waan bareedaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu waan leen har'a waan bareedaa takkaan isinii deebi'ee jaartii hajjii gaanii beektanii Abdallaa bira na ergitee turte. Abdallaa bira Abdallaa bira gaa akka beektan silkii dawwaluun tureef dawwalee dawwalee na jalaa kaasuu diddee deebi'ee ammaan telefomaaf naa dawwalee gisee naa dawwalee wal agarree turre gisee wal agarru waan akka muciyyoo isaan gisee wal agarree waan hojiin haasofne mumkinan giseen akkanatti ilaalu waan akka mucoollee isaanii deebisee akkana fakkaatti isaan irraa illee maallaqa nyaatee nurraa illee maallaqa guddaa nyaatee maallaqa guddaa nyaatee jira. Deebisee mucoo waan akka deebitee na fakkaata gaa giseen isaa hojii wal arguu waan maallaqa irraa nyaatee isaanitti deebiseen saha. Amma gisee wal agarree waa'ee muciyyoo hedduun gaafadhe mucoon sana akkam akkam ijee giseen gaafadhu waan hin taane natti haasee waan ol ba'e isiniif illee himuu hin taane waan natti ulfaatu takka hedduu na qaanfachiisa ol ba'e isinitti himee hojii na qaanfachiisa. Inni wallaahi waan biraa haasaa ani waan biraan gaafadhe inni waan biraa natti haasaa. Muciyyoo si oomishin ajaa'iba duusanii namni akkamitti muciyyoo giseen gaafadhu inni waan biraan hojjaasaa walla waan himuu hin taane takka akkam jaa na wajjin ciisi akkamitti na wajjin ciisa ree namni takka isa harkee hin beeku Innillee na argeen beeku haruma na argee micoo si agarsiise yoo si agarsiise na wajjin ciistaa si hojii rafeetiin si agarsiisaa naan jee ani gaanatti ulfaate maallaqa guddaa nurraa nyaate hattaa keessiin kannitee malee nutillee guddaa kannineefi caaltuu faarraa illee maallaqa guddaa nyaate akkamitti deebi'ee na wajjin ciisii jaaree eegal si hojii rafe booda micoo si agarsiisaa naan jee dubbiin tun fakkaatte ani amma gaa nattillee fakkaatu dide amma jaartii ajii bira deemeetumaan gaa jaartii ajii bira isii hojii wal mareedha waan isin jettu meenuma laala. Kana fakkaatutti ni beekani micoollee akka waan isii jaaltuudha deebisee akkana fakkaata inni bakka jireenya kanarraa mungkin gaa dantaa dhabeensaa noo jirra fi an argeen beeku inni na argeen beeku bilbila isaatu jaartii ajii naaf kanneen gisee naaf kan itti erga dawwaleen gaafadhe waan inni qabuun beekama waan an qabuun beekaa noo jirra fi naan jaanne lafumaa kee akkanuma noo jirra fi inni taate hin taatu beese sanumaaf hordoftoota keenya dhugaa rabbi waan hedduu garaa nama rifachiisaas waan hedduun itti aari'an mataa kiyyaa ifittiin aare hayaan deddeemee isa jala isa gaggaafannaan inni waan biraan na fixee noo jirra fi naan jaalle waletti hottuun anjee gizeen an itti baasa qabaddeetiin itti dhaqee bakka inni jiru sanitti mana nama na yaame silaa mana saatuttuu na yaamne mana namaa sanii gaafaan itti dhaqu gizeen ol seenne taa'e naan jeetuma gaa'ulaa cufee haywaan biraa natti dirqiin as deeme ani egaa fiigeetiin harkaa bee alhamdulillah waan takka nan goone isa harkaa fiigeetiin beeknu amma mee jaartii ajii bira deemeeti waan isin jettu gaa akka na gurbaan isin ittiin ergite waan kana hunda narratti hojjechuu fedhe itti dhaqee isitti hima gaa wanni akkanaa kun mee yoo isin mudate isin maal jettanii silaa isa bichaallee taate wayyaadha hedduudha namni mana keessa jiru nama dhiira hedduu wajjin dhufe akka waan dhiira hedduu wajjin na fayyadamee mungkin na ajjeesuu fedhuu taatu hin beekne dhiirtinis hedduu mana san keessa jira mana gamanaa na naqee ture inni alhamdulillah amma gaa fiigeen harkaa bee inni silaa nama hedduu sanii wajjin na taphatee haa takkee lubbuu tiyya na baasee na ajjeesuu fedhe inni amma isiin sidhaa jirti anillee gaanaa jira miree amma anaatu isii gaafachuu bakka isii anaa bu'ee deemee waan kana hunda godhu jira miree yoon isiis karaarraa meesse isin hidhaa jirti namni takka kabiraa ka waan godhu hin jiru jeeti mungkin waan akkanaa kana narra yaadeensaa maallaqa keenyas nyaatee akka caaltuutis nyaatee wallaa jaartiin ajjifaan hedduu amantee maallaqa hedduu itti kannitee maallaqa guddaadha maalleenyi sanuu ninuu jira akkanatti taa'ee nyaatu jira dalaguttuu hin jiru maallaqa saniin jechuudha inni amma gaa waan kana narratti yaadeef isiis karaarraa meessinaan namni takka kana gaafatu hin jiru maallaqa karaa lachuu taa'eetiin firraa ittiin bashannanee nyaadhaa karoora akkasiisa waan qabu na fakkaata. Namni waan hundaafuu isii bira dhaqeetiin kanaas itti hima waan kana faayoo dhageesse gaa micoon amma harka caaltuu deebitee faayoo dhageesse achi keessatti fi isiitiif lubbuu siif kuchiste osoo namni hin kuchisne eenyuun na baasettee duraanuu rakkachuu jirti uummanni Oromoo asumaanuu sagalee ta'aafi inshallah rabbi nagaan isii haa baasuun jaa anilleen du'aa godhuuf ittiin jira karaa takkaanis cinaa dhaabbachuu ittiin jira hanga dandeenyuun cinaa dhaabbanna sagalee taafama micoon caaltuu harka deebitee faa dhageenyaan uummanni isin dhiisu isin lubbuu ifiifuu lubbuu isiif hin dhiistu. Illee nama hangaan danda'uun jalaan deemu jira uummata arabaa kan hin bobbeekullee kan isin bira inni ergitellee bira dhaqee maallaqa itti kannee baasaa jennaan tokko tokko hayyeenni baasnaa hanga dandeenyuun ilaallanaan jaa kaanis ammoo abbaa hidheetu dhufee baasa malee kan nuti baasuu hin dandeenyu jaa. Sayidoon yoo nasiidhaan sagalee tana yoo dhageellee inshaallaa akka dhuftee baaftu abdiin qabaan siin jaa kottu baasee yaa Sayidoo sagalee tana yoo dhageesse dhugaa rabbi micoon nama maneedhaa keessatti maraatu jirti waa meeqa ta'u jirti wallaa hedduu rakkisiisaadha asumaanuu kottu baasee siin jaa. Sayidoo keessaanis hedduun itti haasa'u jira asirratti akka isin dhageessan jeetiin ol bee dubbadde malee keessaan itti haasee itti haasee itti haasee taraa boottiin ajalaa dubbatu didee bulak na godhe bulak afurmattuu na kuchise. As gubbatti gaa yoo dhageejjii akka tasaafaa yoo arge ni wanta jaa uummata Oromoo biratti bal'aa kana gubbatti hin bee dubbadde mungkin yoo kana arge laaffatuun oolu jeetumaan asirra dubbadde malee akka isaan bulok na godhe itti dubbadde itti dubbadde maali silaa ilmi namaa akkanuma garaa walitti jabaachuun maali dhugaa rabbiin ulfaate hedduu dhugaa rabbi amma gizee isiin silaa Sayidoon dhufee as keessaa baase isinilleen uummata Oromootti dubbadhaa warri Sayidoo beektanilleen Sayidoo akkanni kun bareedaa miti micoon tun dogongortee jirti ilma namaatiin ni dogongoraa jahaati itti dubbadhaadha haa dhufee baasu anuu mataan kiyya gaafa isin mana hidhaa keessaa baate ittiin dhiyaadhu ni beektani ammaan tana gaafa rakkoo kiyyaa anilleen wajjin ture amma ammoo gaafa isin rakkatte jinaa deemuun natti ulfaate jeetumaan cinaa dhaabbatu jira malee silaa isin ala jiraattee rakkoon qabu an gaafa isin achi gabbaatetti Qarqara isiituun boo bakka isiin jirtu hin dhaabbadhu. Inshaallah asumaanuu gaa Saidoo isinillee itti dubbadhaadha akka baasu. Amma isii bira dhaqeetiin mee waan isiin jettu gaarraa isinii laalee isinii fidaan waan kana hunda gizeen itti hime maraatu hin ooltorre. Amma hangaan isii bira dhaqee waa hunda itti himee gaan dhugaa rabbiin rifatutti hin jira akkamittiin itti himaa ni maraatti moo ifisitti fuu ifin dhistu jeetiin sodaachuu jira hangaan isii bira dhaqee waa hunda itti himee dhufu nagaan naa turaa hordoftoota kiyya hedduu takka isin jaalannaa. Kunoo isii bira dhaqeetiin dhufe waan isin jettu gaa walumaan kan dhaggeeffannu ta'a. Yaa roho maal faadhaan naa dhufte kheer. Asuma nageen hin gaafanne maaliin naa dhufte gizee hundoon mee. Laa yaani nagee maalii yaadadhaa miti bara asii na baasu deemti moo maali akhbaara maali naa fidde jeehitiin bar tahammasee maaliin naa dhuftee tanaan si afaan beehiti. Mee odeessi gaa. Yaa maaliin si dhufan beektaa? Arra wallaahi dhugaa rabbi sitti himuun natti ulfaate. Maal sitti ulfaattire yaani maal faadha yaani uummata. Abdallaa hojii wal argee. Hayyee. Gizee hojii wal arginu miiciyyoo akka waan caaltuu geessee takka nan fakkaata. Yaadaaf deebisee. Ayyaani isin lachuutu kan ajjeesu murattan jechuudha. Waa kasaarareen. Jedhe hawaan naan jiran niin gaafadhee miti. Dhiirota wajjin jira mana keessa. Mana namaa na yaame. Hojii irra fi naan jedhe. Dubaree egaa yaani amma misaala hojii raftee ilmoota ni baasaa inni sila. Niin baasaa naan jedhu hojii. Dubaree maa hojii irra firreeti? Duuba wanta re'aan akkamiin taaneen sodaadha. Dhiirota hojii na fayyadamee naan Dhiirota hojiin hedduu si fayyadamtus maali guyyaa tokko barisiinu? Hoo taates adiree. Ati akkamiin waan akkanaa naan jettaa dhugaa? Akkamitti ati lubbuu ta'eef naa wareegdu? Ibsii fi wareega lubbuu Dubaree lubbuu ta'eetiif achiin tokkumaa mire. Duuba nama iddoo hojii waan taphatee Namni hojii guyyaa tokko homaa takka wanni isaan si godhan hin jirtu. Si galee itti kanni ta'eetuma khalaas ilmoon irraa naaf iddaa tani sin jiru ati immoo lubbuu tiyya na baraaruu irraan deemtu jechuudha. Hoo guddoon dhuftes tanuma haatu waan xiqqoo daawwire. Si baraaruuf nin fadha jee. Dubareetu waan xiqqoodha deemitti kan irree mushkila jira tana. Tan mushkila itti akkamitti naa dhuftaanu osoo nan gaafanne waan kan hunda fixxee silaa hojii raftee ilmoo bakka geesstu geesstu. Saniifuu haa mushkilaan hin jirtu ammaan tana. Mushkilaan hin jirtu amma gurbaa kana takkaan agarsiisu bilbilaa waliin nu fide yoon hojii rafe amma akkamiin ta'a. Mumkin dhukkuba qabaachuu danda'a anatti ilmoo nafuu dandeessi. Ilmoo fi jinni maktaba keessan osoo beekte. Yaani wayiin bitadhetteeni wayiin godhetteeni takka jettee gabbaate waa makchi dhayitee waan gootu godhattee waan fudhattus fudhattee akkasitti itti dhayita mushkilaan hin jirtu. Sigalee bee hoo sanii isin fadhu jette alaaqa isaa hojii godhuun fadhu kayyattu taate waan meeqaatami jira hoo ati kadibattu taate hoo yala ciiftee garteemi bantee banaa dura kaysee akka inni sin laalle garteemi ka godhuu danda'u jira yaani gizee inni si bira ga'e akka lukkuu kabattisaa kutuu jira sigalee. Duuba miti yoo nuufin irraa fidame amma dhaqee godhadhee waan. Yaani ati kan hunda osoo sigalaa jira bire kan hunda hoo goote hooti. Hayyee barniin godhaa amman tana mumkin ammichi akka waan caaltu bira geessee. Akkam? Fudhattee na fakkaata. Fudhattee. Waa kasaareen waa kasaaree akkam fudhattee tasaatee afaan guutuudhaan fudhatteetta. Yaani namichi kun hojii galii hojii rafii siif ilmoo tana deemsaa jechuu yaani waan murtii hin qabne na fakkaata. Yaani isiidhaa waan galtee natti hin fakkaanne. Yaa namtichi akka zeemiti mumkin nama iddoo hojii na fayyadamee akkam fedhani beektaa atis mana hidhaa jirtaa miti. Haa mataa si cabsuu gadee waa. Waa kasaaree yaa rabbi isaan haa fudhatu handuun kiyya haa murtiidha kunoo. Wayi osoo ani uummataniin fixa jiru na fixuu deeman kun as keessatti. Mee ammaan tana akkuma mee akkamii halliin ammaa sidha. Araba tokko fi araba bitatee ergitisan bira dhaqeen ture bara. Duubare maal siin jaarree uummanni yaani maata ni goona jaanii. Laa haanni goona jaa. Haanni baasna jaa ammoo tokko waan naan jee baasuu hin dandeenyu hanga namni bira hidhee san dhufee baasutti hin dandeenyu. Intala dubaree duraan waa godhuufii ture san ka intala si jaarsisi uummata hojii yaani mootummaa qabaa ni beektaa mire duba isii san bira deeytere maal jaan isaana. Inni hayaa jee ture niin baasaa jee ammoo namni kaanis waluma keessa laalishaallame waluma fuuluma. Wayii akhbaari bareedaan tokko hin jiru hin jettu re'aati kunoo dhuftee najjeessu dhufte osoo manni na najjeessinii mee dhaabbaddooti. Si najjeessu ni baata amma. Uummata Oromootti sibeetti jira. Waan Oromoo natti haasa'in ammaan tana dhaggeeffadhu lawwayin sitti hima. Isa bira deebitee namicha daafkicha isaan gartee isa san bira deebiteeti hoo inni lammadan hojii ciisisiin jee si galee usteetuma yaada ciifta. Hoo inni dhugaadhaan kasoo hojii ciisu ta'e ilmoo san Akkattuun dura ilmoo sana kanniititi. Boodara aywa boodara adiidha hojii raftee guyyaa tokko isiinu. Biraadee biyyuma tana keessaa naa baafattan isin. Waanuma lamaan san ammaas maqsana keessan keessa waan jira guututti waan dirqama fudhachuu ta'u san fudhattee guututti. Kaan ka dhiiftuu dhiisuu ta'us dhiiftee. Ammoo maamuun kiyyaas qabrii isaa keessaa baaftanii fuutanii deemuu ni qabdan gaafa baafattan. As keessatti dhiiftee hin baafatin. Ifuuna. Daruurii qabrii isaa keessaa baaftee bakka inni jiru biyya inni jiru nutis jiraachuu qabna sii galee. Sii galee miree ammaasis gizee achi dheedha akkasitti hirrifanne maamuun. Hayya. Bashoo gurraattii habbalan bashoon yaani gurraattiin daruuriidha keessaa sii galee. Bashoo gurraattii malee bashoo birootii miti. Isii qabrii isaarra qaltee sii galee dhiiga san qabrii isaa sanirra rabxee. Hafe garteemi isaan dibde gizee ol baaste qabrii keessaa garteemi isaan dibdee fuutee fi yeraan deemta. Ammoo wanni kun hundinuu mucoo san asii fuutee isatti hojii raftee ilmoo fuutee asii gizee baafatte sii galee. San booda ilmoo si harka geenyaan achiin telefoonaan haddadda caaltu. Si galee hookas goote malee halliin biroon jirtu. Ati ammoo wanni ati godhuu qabdu du'aa'ee akka ilmoo siitiif isiin akka waliin agarre. Du'aa'ee sanuma qofa naa godhime. Siifin godha addisi yaaboo. As viidiyoo isaanii sana maal fa galakkisuu jiran mee yaani ati haflaa galakkisuu jiran sapiraayis hin jenne? Gaduma lalakkisuu jiran ammallee bareedaa. Maali wanni isaan galakkisaa jiran? Suuraa micoo bicha haasii. Yaani viidiyoo laalaa jirta yaani takka takkatti of viidiyoo. Eeguutti hin jira. Maal faadhame? Numa haasaanii bas miciyyoon akka waan mul'attee takka godhaniiti haasa'uu jiranii. Suuraa Bas ati gizee laaltu hin mul'anne. Hin jirtu. Bas eegan arkin alhamdulillahi. Deemteetuma haa namicha san daafkicha san yoo jiciiftee micoo san baaftee garteemi. As keessa waan asiin jee maamuun keenyaas fuutee baafatta as keessa. Lamaanuma tana sii galee. Yaa jiraachuu yaa isaan fixuudhaan wanni inni adde bas hoo micoo tana fuutee asii isai haddadde garteemi. Isii waa hunda dhiiftee as keessaa na baasuu yaala gooti. Si galee? Ta akkasii ati sanitti. Ammaan galeetiin godha sana ammaan godha. Daruuri. Ammaasis gizee kan hunda gootee fitte gizee asii baatan kellaan nama fattashanii beektaa miree. Saniifuu waan wanna kiyya makzana kiyya keessaa fudhattan laazim fudhachuu qabdanii jira. Yaani ni jiraami gizee huccuu teessan fattashan gizee waafa fattashanii jira karaa irratti waan ta'eef isin kireema jira inni kireema bas kireema san bishaanii hojii laayixee hidhee bakkaaqa keessan naqama. Bakkaaqa sanitti fuutee ma'amuunitti rashirashta. Si galee wanni kun akka yaani waan ati deemtuun kan agarre gartee moo waan feetee deemattan sirratti harka suma harkan malee si galee saniifuu akka maamuun kan si harka harkanii hamaalii maal si hojii godhaa muka gabbartaan takka jirti ati biyya tanatti hurriyyaan hin jiru ni beekta yaani namni waan fedhe gabbaruu hin danda'u saniifuu ati akka yaani dubbiidhaan mashaakilliin sun hin qabne saniifuu waan san gooteeti biyya tanarraayis baatan gaafa biyya sanirraa baatan aan hoo rabbiin kiyya na jiraachisee waan jira beekta. Mucoo fuutee gaafa asii baatetti asii beektiin beeka. Akkaan jeetti viidiyoo sanis akka garaan haadhaa rifatuuf qubasii murtee of akka feetaa taatu. Isin ijoolleedha madura diliin qabdu. Lubbuun jiraachuu haa kottuu of feete maal nu fayyaddu wanni isin nu fayyaddu hin jirtu kun hidhaa keessattuu nuti affannee jira waan taateef. Lubbuma qofa hin baasin. Lubbuma qofa hin baasin ciccirtee isii san kitiftee hoo ati garaallee kan si dadhabu taate namatti fiddee ijoollee dhiiraa beenu garteemi isa saniin akkana godhettaani fuula osoo irraa marree fuula keessan kaa osoo marree mucaa akkas godhuus osoo marree micooma akkas godhamtu garteemi viidiyoo itti qaqqabdanii akkasitti isaa muru harkaa irraa dhiigaa waa hundaa kana hojii viidiyoo xiqqashoo gaggabaabduu kana ergitanii fi isiin guyyaa tokkoon dhaabbattu as keessa akka isiin na baaftuun hin beeku.